ነገር እየመጣብን ነው very distinct Famtoonni bara 2010 hamma 2015tti jiran hundi isaanii ragaa barnoota isaanii mirkaneeffachuuf jecha irra deebi'iitiin exit examii fudhachuu akka qaban oduun jedhee social media irra naanna'aa jiru soba ta'uun isaa mirkanaa'eera. Kabajamtoota maatii keenya akkam jirtu nagaa rabbii bakka jirtan isiniif haa baay'atu jecha yeroo ammaa kana social media irratti especially karaa Facebook, TikTok fi YouTube garaagaraa namoonni yookiis immoo eebbifamtoonni bara 2010 hamma 2015tti jiran kana jechuun kana dura eebbifamanii bahanii iddoowwan garaagaraa seektara garaagaraa kan jiran hundi isaanii irra deebi'iitiin barnoota digirii isaanii yookiin digirii jalqabaa haa ta'u lammaffaa akkuma kana sadaffaa yookiis PhD digirii yookiin MS digirii jechuudha. Isa kanas haa ta'uutis sana qualify gochuuf yookiis mirkaneeffachuudhaaf dirqama irra deebi'iitiin exit examii yookiin qormaata ba'umsaa fudhachuu qabu oduun jedhee olii gad deemaa jiru soba ta'uun isaa akka mirkanaa'ee guyyaa har'aa isiniif himuu jaallannaa jechuudha. Ragaan miidiyaalee hawaasaa adda addaa kanneen akka Facebook fi TikTok irratti wixineen qajeelfama haaraa abbaan taayitaa barnootaa fi leenjii F-Loree uummataaf ifa taasise jal'isuun eebbifamtoonni digirii jalqabaa lammaffaa fi sadaffaa bara 2010 hanga 2015tti qormaata bahumsaa osoo hin fudhatiin eebbifaman hundi isaanii ragaa isaanii mirkaneeffachuuf irra deebi'iin ni qoramu jedhamee tamsa'aa jiru dogoggoraa fi kan uummata burjaajessu ta'uun isaa gabaafameera. Hojimaan wixinee kanaa sirriitti kan inni ilaallatu barattoota dippiloomaa duraanii kana jechuun 10+3 12+2 yookaan leenjii teeknikaa fi ogummaa sadarkaa afuraffaa yookiin level 4 jechuudha. Eebbifamanii garuu ragaa mirkaneessa gahumsaa yookiis COC sadarkaa afuraffaa osoo hin qabaatiin gara digirii jalqabaa lammaffaa yookiin master's degree fi sadaffaa akkuma kanas PhD degree seenuun eebbifamaniin qofa kan laallatu ta'uun isaas dubbatameera. Gabaabaadhumatti namoonni barnoota digiriif osoo hin galmaa'in dura qormaata COC hin fudhatiin yookaan qormaata COC erga digiriif galmaa'anii booda fudhatan ragaa barnoota isaanii mirkaneeffachuuf qormaata sadarkaa digirii ammaan qaban irratti hundaa'ee qormaanni kan qophaa'uu fi akka exit examiitti sana fudhachuutiin akka mirkanaa'uuf dubbatameera. Irrasiniin deebi'aa gabaabaadhumatti namoonni barnoota digiriif osoo hin galmaa'in dura qormaata COC hin fudhatiin tokko inni kan biraan immoo qormaata COC erga digiriif galmaa'anii booda fudhatan ragaan barnoota isaanii mirkaneeffachuuf qormaata sadarkaa digirii amma qaban digirii jalqabaa ta'e kan digirii jalqabaa jechuudha. Digirii lammaffaa ta'e kan digirii lammaffaa PhD digirii ta'e immoo kan digirii sadaffaa qormaata isa kanaan wal madaalu isarratti hundaa'ee kan qophaa'uu fi kan fudhatan ta'uun isaas raggaafameera yookiis immoo dubbatameera. Gama biraatiin namoonni ulaagaalee idilee guutanii kana jechuun fakkeenyaaf qormaata kutaa 12ffaa kana jechuun entrance examii fudhachuudhaan gara yuunivarsiitii seenan akkuma kanammoo barattoota dippiloomaa irraa ka'anii qormaata COC sirnaan darbanii barnoota isaanii digirii jalqabaa join godhan akka hin ilaallanne guutummaa guutuutti mirkanaa'eeraa odeeffatameeras. Kanaafuu oduun kun kan burjaajessu akkuma kanas immoo kan dhugaarratti kan hundoofne ta'uun isaa akka hubattan jechuu jaallanna. Qajeelfamichi yeroo ammaa sadarkaa wixineerra kan jiru yeroo ta'u hanga adoleessa 13 bara 2018tti kana jechuun guyyaa 13 ji'a 11ffaa amma 2018 akka lakkoofsa Habashaatti yookiin Itoophiyaatti yaada uummataaf banaa ta'uun isaas beekameera. Kanaaf kabajamoo maatii keenya oduuwwan yookiis informatiiwwan fayyadu yookiis immoo hin fayyadne gaarii ta'an akkuma kanas immoo badii ta'an yeroo hundumaa yeroo dhageenyu
directly react gochuun kana jechuun yookiin gadduun yookiin gammaduun yookiin sana gochuun yookiin kana gochuun yookiin share gochuun gaarii akka hin taane osoo hin qulqulleeffatiin madda yookiin immoo source information sana yookiin immoo source oduu sana yookiin immoo haasaa sana osoo adda hin baafatiin haasa'uun social media kanarratti gaarii akka hin taane akkuma kanas immoo nama hedduu burjaajessuu fi miidhuu akka danda'u hubachuun ni danda'ama. Kabajamoo maatii koo oduuwwan babbareedoo barbaachisoo fi dhugaa irratti hundaa'an argachuu yoo barbaaddan peejii kana yookiis immoo YouTube kana oduuwwan dhugaa irratti hundaa'an barbaachisoo fi murteessoo ta'an hot ta'an yeroo isaa kan eeggatan akka isin bira gahan yoo barbaaddan akaawuntii kana yookiis YouTube channel kana subscribe gochuutiin akkuma kanas content kana like gochuutiin share gochuutiin maatii keenya ta'aa isiniin jenna. Urabula Devan.